Maqaa kan ilmaa afur qulqulluu waaqa tokko ameen. Maqaa kan ilmaa afur qulqulluu waaqa tokko ameen. Maqaa kan ilmaa afur qulqulluu waaqa tokko ameen. ስብሐት ለእግዚአብሔር በሰማያት ወሰላም በምድር ስምረቱ ለሰብ waaqayyo dhaaf galanni samiirratti dhala namaadhaaf immoo nageenya akka inni jaalatu lafarratti haa ta'u ameen. Waaqayyoon cubbuu fi dadhabbina badii keenya sonutti ilaallee dhiifama isaa nuuf baay'isee ija araarummaa fi gaarummaa isaatiin nu ilaalee Urmii keenya irratti yeroo kana dabalee kana kanaan nu gahee galanni isaaf haa gahu ameen. Jaalatamtoota maatii waaqayyoo kan jaallattanu hundumarrayyuu caalchisee innis kan isin jaallatu sagalee jireenyaa kana kan dhaggeeffatan hunduma keessaniif iyyuu eebbii fi araarri gooftaa keenya Yesuus Kiristoos kadhannaan haadha keenya qulqulleettii dubaroo Maariyaamii eegumsi ergamtootaa kennaan qulqullootaaf wareegamtootaa hunduma keenyaaf iyyuu haa baay'atu ameen. Baga guyyaa sanbata kiristaana qulqulluu sooma isa guddaa keessaa gara torbee lammaffaatti waaqayyoon hunduma keessaniyyuu isiniin gahee. Egaa guyyaan kun torbee lammaffaa Qiddist jedhamee itti yaamamuudha jechuudha. Kanumaa wal qabatee waa'ee wangeela guyyaa har'aa kan wajjin ilaallu wajjin barannu ta'a. Waaqayyoon akka nu barsiisuuf waaqayyoon akka nutti dubbatuuf heeyyama isaaniif haa ta'u. Barsiisanis beekaanis ogeessis wanni hundumtiyyuu waaqayyoodha. Nuti waaqayyoodhaaf akka meeshaa taanee tajaajiluudhaaf yoo ta'een alatti wanni hundumtiyyuu kan ta'amu kan raawwatamus waaqayyoodhanii jechuudha maatii waaqayyoo. Egaa akka heeyyama waaqayyootitti wangeela guyyaa har'aa jechuudha. Wangeela Maatewos boqonnaa 6 lakkoofsa jiru yoo ta'u, egaa achumarraa ka'uudhaan boqonnaa 6 lakkoofsa 16 sagalee argamuu mata duree godhannee kan kaanu ta'a jechuudha. Jechichis akkas jedha. ይህ ቃልም እንዲህ ይላል በስውር ለሚያይ አባታችሁ እንጂ ለሰዎች እንደ ጾማችሁ አትሁኑ። አባቴሰን ሰሚረ ጅራቱ ዶክሳዳን ኢሰሲን አርጉፍ መሌ ነማፍ አከ ነመ ሶምተኒ ታተኒ እንሙለቲናይ ሰገሌ ጀጥቱ በርፈሜት ጅራ ጀቹዳ። ኤጋ ዱበት ደብኔ ኩቱመ መጽሐፈ ከና ወንጌል ማቴዎስ ቦቀና 6 ጋፈ ጉቱሳ ገድ ዱፍኔ ኢላሉ ጀቹዳ ማቲ ዋቀዮ ኩታን መጽሐፈ ከና keeyyattoota mataa isaa kan immoo qoqqooddaa mataa isaa qaba jechuudha. Jalqabarraa kaanee gaafa ilaalu jechuudha waa'ee kennaati macaafa kanarratti karraa'e jechuudha. ወይም ደግሞ ስለ ምጽዋት ነው። አንቀጹ አራት አንቀጾች አሉ ይህ መጽሐፍ ማለት ነው። የመጀመሪያው አንቀጸ ምጽዋት ነው። የከንሞዩ ከየተ ከናቲ itti aanimmoo keeyyata kadhannaallee asuma macaafa kanarra kan jirudha jechuudha. Itti aanee keeyyata coomatis immoo kutuma macaafa kanaati irratti injira. Akkasuma immoo keeyyata waa'ee galmeessamii kutaa macaafa kanarratti kan barraa'ee jirudha jechuudha maatii waaqayyoo. Egaa kana gaafa jennu maal nu barsiisuu isaati?
gaafa kennaa yookaan immoo aarsaa ofirraa fuunee kenninu maal gochuu fi akkam gochuu qabna kan jedhudha. Achuma Maatewos boqonnaa 6 lakkoofsa 1 hanga 5 waa'ee keeyyata kennaati. Boqonnaa achuma immoo lakkoofsa 5 irraa eegalee hanga lakkoofsa 15tti kan jiru immoo kadhannaadha. Lakkoofsa 16 irraa eegalee haga lakkoofsa 19 kan jiru immoo waa'ee xoomati hanga dhumaa ergasii kan jiru immoo waa'ee galbeessamiiti jechuudha maatii Waaqayyoo. Egaa ka tokkoon tokko isaa gaggabaabsee isiniif ibsuudhaaf yaala Waaqayyoon hunduma keenya wajjin yoo ta'u. Egaa ka waa'ee kennaa gaafa ilaallu Waaqayyoon kan jedhe kan dubbate yookaan immoo Maatewos kan barreesse jechuudha. Nuti egaa fayyaa keenya nuuf kennee oolmaa keenya nuuf eegee ba'iinsa fi galiinsa ciisicha keenya hunda isaatti hoogganee kan nu jiraachise Waaqayyoon fayyaa keenya nuuf kennee akka fedha keenyatti akka sochoonu akka deemnee gallu kan nu taasise istiin biyya keessattis biyya alaattis iddoo jiru kamittiyyuu kan nu eegee nu tiksan keenya Waaqayyoodha jechuudha. Waaqayyoon waan kan hundumayyuu gaafa nuuf godhu bilisaan homaa nurraan barbaanne kiraa nurraan fudhanne Waaqayyoon homaa nurraan barbaanne bilisaanii jechuudha. Haa ta'u immoo kennuun yookaan aarsaa Waaqayyoodhaa jechuun immoo xidheedha qulqullummaa Waaqayyo beekudha. Waan ta'eef maal jedhamee barreeffameeti jira aarsaa keessan Waaqayyoodhaaf gaafa kennitan kennaa keessan isa hojjettanii dafqa keessan dhangaleessanii gatii dhiigaa kan ta'e maallaqa keessanis haa ta'u waan qabdanurraa kan Waaqayyooti jettanii maqaa Waaqayyoodhaaf gaafa laattanu gaafa harki mirgaa keessan kennu harki bitaa keessan immoo akka hin agarre yookaan immoo namoota fuulduratti mul'achuudhaaf leellifamuudhaaf jettanii aarsaa keessan akka hin kennine sababiin isaa namoota fuulduratti mul'achuudhaaf beekamuudhaaf ebeluun akkanatti kenne ebeluun akkanatti waan akkanaa godheedhaaf yoo aarsaa kan gootan ta'e dhugumatti isin kennaa keessan gatii isa biyya lafaarratti fudhattaniirtu nuun jedhe. Kanaaf iyyuu harki bitaa keessan kan kennu mirgi argini mirgi kan kennu immoo bitaan hin argini. Dhoksaadhaan hoo ati hangootu ta'e ifatti immoo Waaqayyoon kennaa kan keessan siif kafala jedhamee waa'ee aarsaa kanaan barraa'eeti jira jechuudha maatii Waaqayyoo. Egaa kennuun xixxiidha jenneera. Kennuun waan gaariidha jenneera. Kennuun gatii caalu argachuu jechuudha. Har'a nuti maqaa Waaqayyootiif jennee waan xiqqoo kennine Waaqayyoon immoo dachaa baay'eedhaan nuuf kenna. Kanaafuu kennaan keenya kun garuu dhoksaadhaan ta'uudha qaba. Nu ittiin leellifamuudhaaf ta'uu hin qabu. Ebeluun akkas hojjete mana kiristaanaa kanaaf akkana raawwate kanatti immoo waan akkanaa jedhe ittiin leellifamuudhaaf ta'uu hin qabu. Laphee keessanitti yoo kana kan ta'u ta'e gatiin keessan lafarratti hafa jedhe Waaqayyoon nu barsiisee jira. Kanammoo warri ahizaabotaa yookaan warra hin amanne warri cuuphaa hin beekne warri maqaa Sillaaseetti hin amanne kanneen jedhaman ahizaabota jedhee macaafni qulqulluun አሕዛብና ሕዝብ ብሎ መጽሐፍ ቅዱስ እንዳስቀመጠው እነርሱ ግን ለሰዎች ዘንድ ይታዩ ዘንድ ያደርጋሉ እውነት እላቸዋለሁ ዋጋቸውን በምድር ተቀብሏል ነው ከናሳኒ ለፈረት ፍረተኔ ረጀዳ ከናፉ አሳኬኛ እቺቲዳን Waaqayyo dhabgochuutu nurraa eegama jechuudha. Egaa keeyyanni kennaa kana kan ibsu gabaabsee gaafiseen jedhu gara itti aanuuf keeyyatatti aanutti gaafa laallutu mooyyuu keeyyata kadhannaati. Egaa kadhannaa jechuun riqicha nuyi fi Waaqayyo walitti fiduudha jechuudha. Kadhannaa jechuun nuyi fi Waaqayyoon kan walitti nu araarsuu jechuudha. Dildila kan nu ceesisuu jechuudha. Nuyi fi Waaqayyoodhaan walitti kan nu qunnamsiisudha jechuudha. Nuyi immoo kadhannaa keenya Waaqayyoodhaan yoo wal qunnamne Waaqayyoodhaan yoo wal arganne immoo waan gaafannuuf deebii arganna waan nuuf mal Waaqayyoon nuuf laata galata hin dhiyeessinaaf jechuudha kadhannaa keenya. Kanaafuu maal jedhee barreeffamee jira. Egaa achi boqonnaa 6 lakkoofsa ሻንራ ጋፋ ዱብስተን እናንተ በምትጸልዩበት ጊዜ እንደ ግብዞች እንዳትሆኑ እነርሱ ለሰው ይታዩ ዘንድ በምኩራባቸው በአደባባቸው ማዕዘን ቆሞ መጸለይን ይወዳሉና
egaa isin akka warra gibbizoota jechuun warra of agarsiisuu barbaadan warroota of mul'isuu barbaadan jechuudha. Egaa isin akka isaanii akka hin taane isaan garuu jedha namoota fuulduratti mul'achuudhaaf addabaabaayii irratti wanta bakka bal'aa irratti bakka namoonni baay'een hin argutti ebeluun kun kadhannaan isaa cimaa ebeluun kun akkas akka jedhamuuf akka maqaan isaanitti jedhamuuf addabaabaayii irratti ba'anii mul'achuu barbaadu. Egaa isaan kunillee dhuguma dhugaa isiniin jedha gatii isaanii biyya lafaa irratti argataniiti jiru gatii isaanii biyya lafaa irratti fudhataniiti jiru nuun jedha. Egaa maatii Waaqayyo nus kadhannaan keenya akkam ta'uu qaba? akkamitti kadhachuudha qabna nama fuulduratti mul'achuudhaaf ta'uu hin qabnu እንደውም በዚህ በመጽሐፍ የተጻፈው ቃል እንዲህ ነው የሚለው በስውር ቦታ ግባና ጸልይ በስውር የሚያይ አባት በግልጽ ደግሞ ይሰማሃል በግልጽ የጠየቀውን ደግሞ ይከፍልልሃል አንተ በስውር ጠይቅ ነው ዋንጋ ፍቱ በርበደ ኦክሳድ ለመብራት ይለኝ ምና ኦክሳድን ዋቀዮ ከይን ከእና ስሪቴ ሙከዳ ምናልባት ከእና ረት وسادتو جرا تكوفا كأننا كنكين يوسفي كننتانتي واقعيون كأننا كسين لغو نما كاننا أجيس نما كاننا برليس نما كان بربريس جنة قدو يوتي كأننا دي واقعيون كأننا هما يوكان كأننا جبينسا هنلغو كأننا كيني كناهو هنما كان جبينسا تاو هنكو جتشور لما فا كأننا كينيا كأننا إيش سري تأي يرو كان إيجات يو كان توتي نو يحرك تبرباني واقعي مو بيكا يرو كان إيجات يو كان توتي واقعي حرك أني أفر أنون ديبس يرو إتمي أقول يرو إتنوف مالوفي نوفيين واقعي كأننا كينيا نو ديبس أجو لك لما فحالة كأننا رتوان تنوغلو كاو سدفاني مويو كأننا كان كينيا يو سري كان توتي بطل مسنت واقعي نو ديبسا كالتي كان سدنين واقعي كأننا كينيا كلا لجو كنافو كأننا كان كينيا gadi of qabuudhaan akkasumas immoo dhoksaadhaan waaqayyoodhaaf of jennee nama fuulduratti mul'achuudhaaf osoo hin ta'in kadhachuu akka qabnu asirratti nu barsiisaa jechuudha. Garkee yeroo sadaffaatti gaafa ilaallu waa'ee xoomaati. Amma hiikaa xoomaa kutaawwan barnoota darban irratti wajjiniin ilaallee jira. እንግዲህ በምትጾሙበት ጊዜ እንደ ግብዞች አትጠውልጉ እነሱ እንደ ሰው ለሰው ይታዩ ዘንድ መልካቸውን ይለውጣሉ እውነት እላችኋለሁ ዋጋቸውን ተቀብሏል እናንተ በምትጾሙበት ጊዜ ራሳችሁን ቅቡ ፊታችሁንም ታጠቡ በስውር ለሚያዩ አባታችሁ እንጂ ለሰው እንደ ጾማችሁ እንዳትታዩ ይላል እጋማ ይዘችሁ ይደንኩኒ የሮ ጾም ከኛ ጾም አከወለ ግብዞታ ከነተወቀም ነሞኒ ባየና አዴ ከነሳው ወላሉስ أنا صومي لينجرا صومي ناجيسي لو كان مو نموتو ما دراك إني صومني على إني نما كانت صومو إني نجسا كنا نياتو إني نجسا كنا نجو أكنا صومي لا كوني جتي كان كينيا بيلا فارت أو بسودا على شو رماتي واقعي كنا بيو نوتي فولا كينيا ميتشيري قد أوف أبني من مت إندوم جبهة وجه فولي كينك وزيجاري كأواتو جبهة أولى namni sirratti beekuu qabu kan keessa keetii ta'uu qaba jechuudha soomni kun kanaafuu yeroo soomtu namaaf osoo hin ta'in abbaa kan kee isa dhoksaadhaan si argee ifatti siif kafaluu danda'uuf akka ta'utti gatii samii akka argattuuf soomi malee nama fuulduratti mul'achuudhaaf hin soomine jedha maatii waaqayyo jechuudha kanaafuu soomii keenya keessatti yeroo ammaa kana irra jiru kana keessatti soomii kana yeroo soomnu nama fuulduratti mul'achuudhaaf of agarsiisuudhaaf soomanyaadha jedhamuudhaaf ta'uu akka hin qabne gatiin keenya lafarratti hafee kan samii akka hin dhabsisiisne wuddaasee kantu yookaan immoo waan namni nuuf hin malle kan nuun jedhu waan of jijjiinsaa kan nuun jedhullee fudhachuu akka hin qabne macaafni qulqulluun nu barsiisa jechuudha maatii waaqayyoo sababiinsa soomiin keenya kadhannaan keenya kennaan kan keenya itti dadhabine waan baay'ee gooneeti jechuudha kan argamu akkanumatti miti نهو واقعيون ملك ما تستقول لندو إني كم قتينسا فريسا أرجعوا صورتشوا وانقمنو فريسا قلمي سنيرة المفتى وكتأو لفرت أكهنا اللي في مويو نتيم مال بتوقع أمنا بودا قبل نجتو نمفندرت أو ملتسو إن قبل نجتو دماتي واقعيون إيجاها كنا نجاف إلى اللي كأففان
waa'ee keeyyafa galmeessanii galmee warqii kan hattuulatu hin dandeenye kan raammuudhaan hin nyaatamne kan hin faaqamne kan hin jijjiiramnedha jechuudha. Egaa inni kunis immoo hojiin kiristaanummaa keenya hojiin duuka bu'ummaa gooftaa keenya nuti qabnu suni hojiin gaarummaa keenya kadhannaarraa eegalee kennaarraa eegalee xoomirraa eegalee hojii xilqii baay'ee hojjennurraa eegalee dadhabbii imala kiristaanummaa keenya keessatti jiru hundi isaa firiin isaa kan nuuf galmaa'u galmeessanii kanarratti jechuudha. Kanaafuu galmeessanii kan hin jijjiiramne eenyuyyuu kan nurraa hin shaarre waaqayyo irratti yoo nu galmeesse namni kan irraa nu alaa hin balleesse. Kanaafuu egaa maatii waaqayyo inni guddaan amma nuuf galuudha qabu isa kanarratti maalidha? Dadhabbii gatii yookaan firii nuti argachuu imala kiristaanummaa keenya keessatti goonu kuni kallattii kamiiyyuu fakkeenyaaf malati xoomuun kan keenya kadhannaanis kennaanis kunni gaarummaa kan ta'an kiristaanaa keenya hunda keessatti kan goonu dhumti isaa walitti qabamee firiin kuni galmeessanii kanarratti galmaa'e nuyi mootummaa waaqayyoo kan nu dhaalchisu akka ta'uufi jechuudha. Kanaafuu isa kana eegutu nurraa eegama. Waan goonu tokkoof nama fuulduratti mul'achuudhaaf akka hin taane. Hojii kiristaanummaa keenya keessatti ebeluun akkanatti hojjette ebeluun akkanatti taate jedhamuudhaaf akka hin taane. Kanaan eeguu kan qabnu jechuudha. Bakka gatii dadhabbii keetiif waan ati gooteef waan ati hojjette waaqayyoon sii kafala. Firii isaa kan argattu waaqayyoorraa jalqabuma irrayyuu gaafa waan gaarummaa hojjechuudhaaf hojii kiristaanummaa firii gaarii qabu hojjechuudhaaf eegaltu maaliif akka hojjettu maaliif akka eegaltu sii galuu qaba. Waaqayyoorraa firii gaarii itti argadha waan jedhu sun sii galee beektee yoo eegalte irra deebii hin qabu jechuudha. Irra deebii nama fuulduratti mul'achuu. Irra deebii gatii keenya sanirratti dhabsiisnee lafarratti maal gochuudha? Galmeessisuudha. Kanaafuu lafarratti namoota fuulduratti gatiin keenya akka ilaalle galmeessanirratti akka nuuf galmaa'uuf waan goonu nuti waaqayyoodhaaf jenne gatii fi deebii isaa waaqayyoorraa eeguudhaan namarraa osoo hin taane yookaan biyya lafaarraa osoo hin taane waaqayyoorraa eeguudhaan gatii keenya galmeessanirratti walitti qabu akka qabnu keeyyanni kunis nu barsiisa nu hubsiisa jechuudha. Kanaafuu gaafa kana goone firiiwwan kun walitti dabalamanii mootummaa waaqayyoo nu dhaalchisu baay'ina cubbuu keenya maal godhu nurraa kuffisu madaalli waaqayyoo irratti tsirqiin keenya qulqullummaan keenya yoo akka ajaja jecha dubbii waaqayyoo kanatti kan eegnu ta'e cubbuu keenya san caalaa gaarummaa fi firiin kan keenya madaalliin isaa ol ka'a jechuudha. Waaqayyo fuulduratti madaalli gaariitti argannaa jechuudha. Egaa kan haala kanaan erga barsiisee jechuudha waaqayyoon achumarraa gadi bu'ee jechuudha. Maatiyoos boqonnaa naannoo lakkoofsa 26 gaafa dubbiste dhugaa jecha baay'ee nama gammachiisu jecha badhaadhinaati jechuudha kan nama dhageechisu. Innis maalidha? Waaqayyoon gooftaan keenya Yesuus Kiristoos waa'ee biyya lafaa kanarratti hin dhiphatinaa. Waan nyaattanuuf waan dhugdanuufis waan uffattanuufis hin dhiphatinaa. Hanga isin ofii keessan yaaddan caala kan inni isin yaadu ana akka jedhu kinoo asirraa nutti hima jechuudha maatii waaqayyoo. Nuti waa'ee biyya lafa kanaa nu dhiphisu ta'a. Waa'ee nyaannuuf, waa'ee dhugnuuf, waa'ee uffannuuf, waa'ee mana jireenyatii fi piroosesiin biyya lafaa kanaa waan baay'eedhaan nu dhiphisuu danda'a ta'a maatii waaqayyoo. Garuu waaqayyoon immoo waan kana hundatti hin dhiphatinaa. Isin eenyumti keessaniyyuu nuun jedha waaqayyo. Eenyumti keessaniyyuu nyaataa olii, dhugaatiidhaa olii, uffataa oliisi. Kanaafuu hin dhiphatinaa nuun jedha. Sila nagee daatti calaqu. Nagee ኃጢአቷ ራሷ ይበቃታል ነው የሚለን። ስለዚህ ስለምትበሉትም ስለምትለብሱትም ስለምትጠጡትም አትጨነቁ። እናንተ ማንነታችሁ እንኳን ከምግብ ከምትጠጡትና ከምትበሉት በላይ ነው። ስለናንተ ለራሳችሁ ከምታስቡ በላይ የማስበላችሁ እኔ ነኝ ሲል ጌታችንና መድኃኒታችን ኢየሱስ ክርስቶስ የተስፋ ቃልን ያሰማናል ማለት ነው። ከናፉ ከነቤክ ኔማቲ ዋቀዮ ኢማላ ክርስትና ማከኝ ኬሰዩ ወቅቲ አማ ኬሰ ጅሮ ከነ ኬሰት ጀቹዳ
akkamitti coomoo akka qabnu akkamitti kadhachuu akka qabnu akkamitti aarsaa gochuu akka qabnu macaafni qulqulluun jechaan dubbii gooftaa keenya Yesuus Kiristoos bifa kanaan nu gorsa jechuudha maatii Waaqayyo. Kanaaf waan tokkoo fi dhiphachuu qabnu nuyi hunduma caalaa kan nu yaadu kan nu jiraachisu kan nu oolchu kan nu bulchu kan nu tiksu abbaan keenya abbaan gaarii abbaan dhugaa in qabna isa abbaa sanirra jiraatu in qabna. Kanaafuu kana beekanii xoomii keenyallee akkasitti eeggachuutu nurraa eegama. Akkamitti fi maaliin xoomuu akka qabnu barumsa keenya kutaa tokkoo fi lama darbe keessatti sheerii isinii godheetiin hin jira. Har'as hanga kana gidduu keenya ta'e Waaqayyoon nu barsiiseeti jira. Har'aan kan nu gahe torbee har'aadhaan illee Waaqayyoon nu haa gahu. Wasbaata ለእግዚአብሔር ወለወላዲቱ ድንግል ወለመስቀሉ ክቡር ይቆየን አሜን።